Yooyyaa harka fuunee akkam jirtu kun yuutuuba keessan Yaaqoob yuutuub chaanaaliiti. Yaaqoob yuutuub chaanaaliin qubee afaan Oromoo barreessuuf dubbisuu irratti kan nuti jabaannuuf kaayyeffatee bu'uureffatee kan hojjetudha jechaadha. Maatiiwwan Yaaqoob yuutuub chaanaal akkam jirtu kabajamoo nageessan jenneerra jechaadha. Kutaa har'aa keessatti kan nuti waliin ilaallu maal jedha kuni qubee dubbachiistuu barreessuu fi sagaleessuu. Maal jechuudha? Qubee dubbachiistuu barreessuu fi sagaleessuu. Kutaa nuti har'a ilaallu jechaadha. Kan nuti har'a ilaallu qubee dubbachiistuu barreessuu fi sagaleessuu. Akkamitti barreessina? Akkamitti sagaleessina kan jedhu ilaallaa jechaadha. Kutaa darbee keessatti qubeen dubbachiistuu meeqa jennee ture? 26 jennee ture. Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu walitti dabalatee meeqa? 26. Amma kan nuti ilaallu qubee dubbifamaa meeqa? 21. Kan amma ilaallu kun qubeen dubbachiistuu meeqa? 5. Qubee dubbachiistuu warra shananii kana ilaallaa jechaadha. Yaadaaf qalbii guutuudhaan faana bu'aa. Egaan qubeewwan dubbachiistuu kanneen jedhaman warroota kanaadha. Warroota kana shanan. Warroonni kun shanan maal jedhamu? Qubee dubbachiistuu jedhamu. Maal jenne? Qubee dubbachiistuu jedhamu. Meeqa jedhamee kun? A jedhamee kana. A kunoo. E inni sadaffaarra jiru. I inni arfaffaarra jiru. O inni shanaffaarra jiru. Inni shanaffaarra jiru. Uudha jechaadha. Kun qubee dubbachiistuuti. Egaa maatiiwwan keenya yuutuubni kun Yaaqoob yuutuub chaanaal qubee kana akka isin bartaniif irratti kan hojjetudha. Kan irratti waliin barannu jechaadha. Mee irra deebinee al tokko haa jenname. A, E, I, O, U. Qubeewwan dubbachiistuu meeqa? 5. Meeqa kun? 1, 2, 3, 4, 5 jechaadha. Kun qubee dubbachiistuudha. Mee akka itti barreessinu isin agarsiisu. Qubeen kun 5 waan ta'eef qubee kana barreessuudhaaf. Mee kun qubee guddaadha. Mee kun A'dha. Akkasitti barraa'an. Eenoo akkasitti barraa'a. Iin akka kanatti barraa'a. Oon akka kanatti barraa'a. Uun immoo akkasitti barraa'a jechaadha. Kana haala kanaan fayyadamnee qubee dubbachiistuu adda baafnee beekuu dandeenya.